jamarenya rakula Kotu ya ilma salale jalali kena ubera Jamare ko ya jamarenya rakula Kotu ya tala salale jalali kena ubera Jamare ko ya jamarenya rakula Kotu ya ilma salale jalali kena ubera Jamare ko ya jamarenya rakula Kotu ya tala salale jalali kena ubera Jamare ko Gogorinda rosavena Jamare ko Ega undum tonanyare Jamare ko Alapagia tanega Jamare ko Kae tanam bale dema Jamare ko Ya jamare narakula Kotu ya ilma salane jalali kena ubera Jamare ko ya jamarenya rakula Kotu ya tala salale jalali kena ubera Ya babo ababiyo yalensa Ababiyo yalensa Ya babo suta jedino lalina Ya minor makenza na ya minor makenza Ababiyo yalesa Ya babo suta gedi dalali Lawa minor magesa Hordoftoota amantaa kiristaanaa biyya keessaa fi biyya alaa jirtan hundaan baga ayyaana cuuphaa bara 2018 nagaan geessan. Ayyaana kana sababeeffannee bulchiinsa magaalaa Sandaafaa bakkeetti argamnee jirra. Ayyaanni kun immoo kan ittiin kabajamu keessaa tokko gugsii fardaati. Gugsii fardaa kana walqabatee immoo namoonni duuba kootti argitan kun qophaa'anii jiru. Akkasumas immoo agarsiisa adda addaa jira. Aadaa farda gulufsiisuu walqabatee mee gara boodaatti qophiilee bal'aadha kan nuti qabnu. Irra deebinee ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Jalqaba baga milkooftanii baga ittiin sin geessa. Amiin. Wajjumaanuu baga ittiin nu gahe. Ayyee haa ta'u har'a ayyaana cuupharatti kan wal agarree meesiin farda yeroo meeqaffaadhaaf gugsaa jirtu mee immoo ijoollummaa ittiin guddattani? Ijoollummaa nanu qabee guyyaa takka farda dhabee hin beeku. Ijoollummaa qabdanii? Abeetillee halkan takka rafee buluu hin danda'u ani farda. Farda yaaphii farda kana baay'ee jaalattu? Sirriitti. Mee fardi keessan kun maqaan isaa maal inni mee? Daamadha. Daamadha? Maaf daamaa jettaniin? Daamaa waan hin jedheef malkiin isaa bifti isaatis daamaa waan ta'eef daamadha. Dhaladheetis immoo yaabbii ergan jammaree daamuma yaabba. Daamaa jaalattu jechuudha isin? Yeroo farda feetanii karaa kam dhaabbattu mee isa naa kaasamee jalqabarraa qabaati? Karaa mirgaa. Karaa mirgaa dhaabbattu? Gisee fe'ee fardi karaa mirgaa. Karaa mirgaa fe'ame meeshaan gaafa fe'amu. Gaafa yaabbattanii? Fe'imnis gara mirgaati. Karaa bitaa ofittuu sinne jechuudha. Fardis aadaa ofii hin beeku. Fardi iyyuu safuu beeka? Safuu beeka. Maaf karaa mirgaa fe'ama garuu? Safuun isaa kan Oromoo mirga qaba. Mirga qaba? Waan mirga qabuuf fardillee mirga ofii hin eeggata jechuudha. Haa ta'u. Mee meeshaa farda ittiin gaafa akkatti faayatan kana faayi kun maal jedhamee jalqabarraa qabaatii naa kaasamee? Uddeelladha duuba hin jammara. Tole. Inni kun uddeellaa jedhama. Kooradha. Tole. Qomoodha. Eeyyee. Fuulodha. Fuuloo. Luugama. Luugama. Ashan kitaabii jedhama. Ashan kitaabii jedhama. Inni irra jettan kunoo? Faana. Faanaadha inni immoo? Faana irra jechuudhaaf ta'a inni? Irra jechuudha. Gaafa farda yaabbattan meeshaa akkam akkamii qabachuu qabdu mee akka aadaatti? Akka aadaatti gaashan. Gaachan ni jira. Eeboo isin irratti argaan jira. Uleedhanis ta'uu hin danda'a. Ofirraa rukuttu uleedhaan? Uleedhaan isin rukuttaa ittiin isin qolattaa ittiin isin rukutta. Alangaas qabattanii jirtu? Alangaa fardaan garafatta. Kan kana qabaachuu qabdu jechuudha. Akkamitti faarsitu mee farda? Fardi akkin itti faarsu? Immolee abbaa fardaa fardi booyin utaalle maal godha abbaan jedha. Mee jedhaa kaasin jala haa qabanii mee jedhaa mee sagaleedha. Immolee abbaa fardaa fardi booyin utaalle maal godha abbaa. Immolee abbaa fardaa fardi booyin utaalle maal godha abbaa. Kashin jattu abbaa fardaa fardi booyin utaalle maal godha abbaa. Immolee abbaa fardaa fardi booyin utaalle maal godha abbaa. Kashin bililleera abbaa fardaa fardi booyin utaalle maal godha abbaa. Immolee abbaa fardaa fardi booyin utaalle maal godha abbaa. Namsee du'an oolle abbaa fardaa fardi booyin utaalle maal godha abbaa. Immolee abbaa fardaa fardi booyin utaalle maal godha abbaa. Ilfiinitillee abbaa fardaa fardi booyin utaalle maal godha abbaa. Immolee
Katakate doti tutu sirira barangi doti tutu sirira barangi doti tutu sirira barangi kanakaki edi tuku nabala mararti edi tuku nabala mararti imore aba barda bardi boy nutale malgoraba Imole aba bada bardi boy nutale malgoraba Katakate doti tutu sirira barama doti tutu sirira barama edi tuku nabala mararti Hayyi akka jettaniitiin farda keessan jajjuu jechuudha. Eegammoo gulufsiistanii ittiin iddoo tokko geessanii ittiin bareeddanii galtanii maal jettaniitiin eebbistumee farda keessan? Dhumarratti eegarraa buutanii meeshaarraa kaastanii booda inni eebbistu miti farda keessan. Maal jettanii eebbistumee farda? bakka gaarii na oolchitee bakka gaarii bulii bakka gaarii oolii jedha. Jettanii eebbistanii gadhiistu. Nyaata isaa kennaafi hoodaaf qedaf qasaa akkasuma irraa dhiqanii kana booda nyaata kennanii. Akkamitti soorte dama shaasho fundura koree. Akkamitti soorte dama shaasho fundura koree. Sagarii nambite yaagoo takoo akkamitti soorte dama shaasho fundura koree. Akkamitti soorte dama shaasho fundura koree. Daawwaddu rakoo yaadii rakoo akkamitti soorte dama shaasho fundura koree. Akkamitti soorte dama shaasho fundura koree. Sagaleen nadhidee yaadii rakoo akkamitti soorte dama shaasho fundura koree. Akkamitti soorte dama shaasho fundura koree. Jamareko, ya jamare nyara kula, otu ya ilma salale, jalali kena ubera. Jamareko, ya jamare nyara kula, otu ya kala salale, jalali kena ubera. Jamareko, ya jamare nyara kula. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa akkuma ilaalaa turtanii fardeen nu duubatti argaman kuni agarsiisa adda addaadha kan isaan agarsiisaa turanii keessaafuu gaafa ayyaana cuuphaa dargaggoonni akkatti walitti bahuudhaan gugsii fardaa akkasumas immoo agarsiisa farda sagarsiisuudhaan ayyaana kana kabajachaa oolu ammas immoo qophiin keenya akkuma itti fufeetti jira keessaafuu gugsii fardaa irratti immoo eenyutu mo'ata kan jedhu simbiraan keenya ammallee dhufaana tura. Jamareko, ya jamare nyara kula, otu ya ilma salale, jalali kena ubera. Jamareko, ya jamare nyara kula, otu ya kala salale, jalali kena ubera. Jamareko, ya jamare nyara kula, otu ya ilma salale, jalali kena ubera. Jamareko, ya jamare nyara kula, otu ya kala salale, jalali kena ubera. Jamareko, Gogorinda rosavena, Jamareko, ega undum tonanyare, Jamareko, malapagia tanega, Jamareko. kaetanambare. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophiin keenya ayyaana cuuphaa bara 2018 sababeeffannee isin biraan gahaa jirru akkuma itti fufeetti jira. Fardi mallattoo gootummaati. Fardi mallattoo jaalalaati. Kanaaf fakkaata Oromoon gaafa gaaris gaafa badiis akkasumas gaafa diinni biyya weeraruu dhufes farda isaa yaabbatee meeshaa isaa hidhatee fardatti fayyadameeti otoo teknooloojiin ammayyaa kun dhufiin kan itti fayyadamaa ture. Kanumaaf fakkaata gaafa ayyaana cuuphaas uummanni Oromoo dargaggoonni Oromoo walitti bahuudhaan fardeen miidhagsanii ofiis miidhaganii ayyaana isaanii taabota baasuudhaan taabotaanis gaafa deebi'an immoo gugsii fardaa kana geggeessuudhaan ayyaana kana kabajatu. Isinis mana keessan teessanii qophii kanatti akka bohaartan abdii qabna. Ammallee qophiin keenya itti fufaa nu faana tura. Meeqaffaa baatanii amma? Andanyaan baane garuu fardi kiyya samuuna kana waan limimitii hin qabneef hin hojjisiifne qooqee gaafa jedhe fardi gaafa ganamaa galgala yaabbatame amma aduu waan ta'eef na jalaa dadha. Haa ta'u baay'ee gugsituu baay'ee dandeettii akka qabdan hin mul'isa. Mee gara seenaatti isin deebisaayyuu mee Oromoo fi farda akkamitti wal bira qabdanii ibsitu meesin Oromoon fardaan maali? Fardi immoo Oromoodhaaf maalidha? Fardi Oromoodhaaf goota, dhiira,
daangaa Oromiyaadha fardaan kan lalamaa ture duritti. Har'allee seenanii fardaa waan deebi'eef jidduu keessa namni farda qayeetti farda qabu hiyyaamamusi jibbamaa ture. Har'a garuu ani yoo sanis farda kiyyaa gaaf takka dhabeen beeku nama rara nan jaaladhaa fardan jaaladhaa umuriin kiyya amma gara waggaa 60tti deemaa jira amma har'a ga'utti nan jaaladha farda aadaan Oromoo nama rara seenaan Oromoo nama rara fardis akkasumatti nama rara amma ammaatitti kun fardaa wajjin nan jira amma immoo zooree seenaa fardaa waan deebi'eef itti gammadee sirriitti mucaa kiyya kan jaafatee wajjin yaabbachaa jira kun ho'i seenaa fardaa kana of keessaa qaba jaalala fardaa sirriitti qaba. Mucaa keessaniifis bittanii mucaan keessanis itti guddataa jira jechuudha. Bitee fi farda daamuma kana fakkaatu bitee ilma yoo ilkaan hin cabsanne yaabbachaa jira kun mucaa leenjisaa tan jira gaafa nan iduu illee gaashana kiyya kanas eeboo kiyya kanas fudhatee mucaan kiyya dhaalu dheetani itti deemaa jira aadaa Oromoo hin gatu. Kanaaf fardii faaya Oromooti. Fardii fi Oromoon addaan bahee hin miidhagu jechaa jirtu. Miidhagu sirriitti hin miidhagu fardii fi Oromoon tokko. Keessaafuu immoo gaafa gammachuus gaafa gaddaas. Gaafa gammachuutis. Gaafa rakkoon jirus. Gaafa rakkoon jirus. Gaafa gaddaatis gaafa du'aatis gaafa alamiitis gaafa cuubbaa kanas fardi gaaddidduudha hin dhamamu. Oromoodhaaf gaaddiddu. Safuu qaba fardi aadaa qaba. Sirriitti aadaa qaba. Hin akabbarama fardi gaafa dhaqee ooditti illee callaa nyaate namni safuu aadaa Oromoo beeku farda san hin dhawu ofirraa yoo inni lamaa sadiitti deebe qabeet midhaan san qicee fi olillee galchee hidha malee irri kutamu aadaa Oromoo keessatti safuu qaba. Fardi gaafa meeshaa isaa fe'atee akkatti miidhaguu fi gaafa qullaasaa jiru garaagarummaa maalii qabame garaagarummaan jira? Jiree. Mee maanni garaagarummaa? Garaagarummaan inni jiru gaafa akkatti shan kitaabii kanatti naqanii mi'a itti naqan abbichi farda yaabbatullee hin gammadaa fardillee hin gammadaa seenaa isaa hin beekaa waan fe'amee manaa ba'uuf hin beekaa sirriitti gammadaa anillee sirriitti hin gammada hoo meeshaa gaariidhaan yaabbatamee fardi yoo qullaa ta'e fardi iyyuu hin gammadu jechuudha. Hin gammadu hin bareedus. Hin bareedu. Hin bareedu. Namni illee gaafa du'e jalqaba naa kaastaniittu ittiin waliif himuu miti kun mallattoo gootummaa agarsiisa ta'a. Mallattoo gootummaa agarsiisa waraanni sin ba'a namni guddaan namni seenaa qabu seena qabeessa kan ta'e waraanni eemoon kunis hin ba'a gaashanni hin ba'a miin akkubatti bareedee fe'ama hin harkifama gootummaa isaatillee hin himanii eeboo darbachuudhaaf gaalee qabatanii farda san irra taa'anii hin geerraru hin boo'us. Mee nama hundaaf godhamamoonni nama gootaaf qofa godhama. Gootaaf qofa nama seenaa fardaa beekuuf qofa godhama. Tole daawwattoonni ayyaana cuuphaa bara 2018 baga ayyaana kanaan isin ga'ee jecha maqaan koo dargaggoo Fiqiruu Gammadaan jedhama. Itti gaafatamaa waajjira aadaa fi turizimii bulchiinsa magaalaa Sandaafaa Bakkeeti. Gugsiin fardeenii kun tariitti durumaa kaasee Oromoon gaafuma uumamarraa kaasee fardaan baay'ee beekamaa walitti dhufeenyi Oromoo wajjin hin qabu uumama isaarraa kaasee kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Malee har'a kan jalqabamee miti jechuudha waa'een gugsii fardaa kana wajjin wal qabate. Uumama Oromoorraa kaasee fardii fi Oromoon adda bahee ilaalamu gaafuma uumame farda yeroo gammachaa yeroo gammachuu yeroo gaddaa yeroo waan hundumaa akka waan hundumaatti itti fayyadamaa jechuudha. Kanaaf fardii fi Oromoon adda bahamee ilaaluu hin danda'amu jechuudha. Fakkeenyaaf amma Oromoon keessattuu egaa fardii qaba Oromoon farda isaa kanas immoo fakkeenyaaf amma Oromoon dhala dhalchee fakkeenyaaf dhala jalqabaa ilma dhalchuu yoo baate farda immoo qaba yoo ta'e egaa maqaan fardaa Daalee jedhama Daamaa jedhama hin jiranii jechuudha. Kanaaf farda bareedaa kan qabu yoo ta'e Oromoon dhala jalqabaa shamarree yookiis immoo dubartii kan dhalchu yoo ta'e egaa namni Oromoon seera isaatiin durbaan hin waamamu dhiiraan waamamee bareedaadha aadaa Oromoo keessatti farda isaa sanaan waamamaa jechuudha amma ilma argatutti jechuudha. Farda yoo qabu yoo ta'e farda isaa Daamaa yoo ta'e Abbaa Daamaa yookiis immoo Abbaa Bulloo jedhama jechuudha. Kanaaf Oromoon farda akka ilma isaatti illee ilaala jechuudha Oromoon. Kanaaf fardaaf Oromoon gargar bahamee ilaaluu hin danda'amu. Ilaaluu hin dandeessu. Nutis kun miidhagni kan akkatti dhaabachaa jiruuf fardi waan jiruuf fardii fi Oromoon adda bahee ilaalamuu hin danda'u. Dabalataan immoo fardii Oromoodhaaf mallattoo gootummaati.
mallattoo jaalalaati. Dirreen kun dirree jaalalaati. Amma akkuma ilaalaa jirru turre jaalalaa wajjin yeroo sirbanii wajjin dhiichisan argaa jirru turre kuwwan gaariidha. Garuu qindoominni kun yoom jalqabee akka magaalaa kanaatti waldaa qabaachuun waan akkasii waan jiruuf kun yoom jalqabee waldaadhaan. Akka magaalaa Sandaafaa bakkeetti xiqqoo ishee gara sirnaatti kan dhufe fardi kun durumarraa kaasee Oromoon keessattuu dargaggoonni Oromoo yeroo ayyaanota adda addaa yeroo birraan bari'u fardaan beekamanii fardaan taphatu jechuudha. Egaa akka waajjira aadaa fi turizimii magaalaa Sandaafaa bakkeettis ta'e akka bulchiinsa magaalaa Sandaafaa bakkeetti bara 2014 irraa kaasnee aadaa Oromoo aadaa fardaa Oromoo biratti baay'ee beekamu kana keessattuu magaalaa Sandaafaaf aanaa barra keessatti fardi baay'ee beekamaa jechuudha. Kanaaf waan ittiin beekamtii qabnu kana maaliif sirriitti hin beeksifannee jechuudhaan bara 2013-14 irraa kaanee bakka amma irratti argamu kana dirreen kun dirree feestivaalii fardaa irratti waggaa waggaan gaggeeffamudha jechuudha. Kanaaf dirree feestivaalaa fardaa naannoo Daabee jedhama. Bara 2014 irraa 13 irraa kaaseeti dirree kanatti waggaa waggaadhaan feestivaalli fardaa guksiin sharxeen utaalchi gosoota garaagaraatiin fardi dorgommiin hin gaggeeffama jechuudha. Inni kun maaliif toora kanatti kan finne lafa kanas isaanumaa fi lafti kun kan qabame fardeen waggaa waggaadhaan dhufanii toora kanatti agarsiisa dorgommiiwwan adda addaa akka gaggeeffanii lafti kun kan qabame lafa baay'ee diriira lafa baay'ee mijataadha magaalaatti dhiyoodha. Egaa kana tokkoffaa aadaa toora kanatti fardaan qabnu beeksifachuudhaa fi lammaffaa immoo farda keenya kana akkamittiin gara hawwata turiiziitti jijjiirranna. Iddoo biraatti illee akkamitti namni guyyaa feestivaala fardaa waggaatti al tokko gaggeeffamu kana magaalaa Sandaafaa bakkeetti gaggeeffamu kana akkamittiin namni toora kanatti beekamee fardi kun dhufee daawwata waan jedhu sana irraa kaanee lafa diriiraa akka kana bal'atu kana waan guddaa kanaaf kennine waggaa waggaadhaan toora kanatti feestivaalli aadaa fardaa magaalaa Sandaafaa bakkee kan gaggeeffamu ta'uu isaati jechuudha. Daawwattoonni biyya keessaas biyya alaas dhufanii daawwatu moo gara fuulduraas hojii maaltu jira? Egaa wanni gara fuulduraatti nu eegamu waan jalqabne kana cimsinee itti fufnu keessattuu immoo fardeen Oromoo keessattuu amma jajjabeessaa deemu namni farda isaa akka gugsii kanaaf oolchu farda isaa akka hin daganne walitti dhufeenya farda wajjin hin qabu akka hin daganne gochuudhaa fi magaalaa Sandaafaa bakkee keessatti gandoota ja'a qabna gandoota ja'aatiin irratti iyyuu dargaggoota waldaalee fardaatiin walitti ijaarree waldaa isaatiiniitiin walitti dhufanii akka ciman fardeen isaanii akka soorratan dorgommiidhaaf akka qopheessan agarsiisawwan fardaa adda addaatiif akka isaan qopheessan farda kan aadaa fardaa wajjin jiru kana walitti dhufanii mari'atanii akka isaan cimsan waldaawwan adda addaa ijaarree sana immoo cimsaa deemuudhaan cimsinee immoo waggaatti yeroo dorgommiiwwan adda addaa gaggeessinu kana immoo dorgommii uumnee fi badhaasa adda addaa uumnee fi uwwisa miidiyaa adda addaa uumnee fi akka isaan aadaa fardaa isaanii kana agarsiifatan isaan kanarratti hojjechaa kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Kanaaf kunis egaa maal fidaa gara fuulduraatti beekamtii argataati kan jiru jaallattoonni fardaa kanneen biyya alaa keessas kanneen biyya keessa jiraatan daawwannaadhaaf toora kana hin dhufu jechuudha. Daawwannaadhaaf gaafa kana toora kun magaalaadhaaf bu'aa guddaa buusa gama turizimiitiin wal qabatee waan jiru lamma tokkoffaa aadaa keenya guddifannaa lammaffaa immoo galii gama turizimiitiin argannu kanarraa kan argannu ta'uu isaati jechuudha. Kanaaf kana xiyyeeffannoo godhannee waajjira aadaa fi turizimii magaalaa Sandaafaa bakkees dhugaa dubbachuuf taana hojiiwwan gurguddaa gama kanaan jiru dargaggoota irratti hojjechaa kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya ammas qophiin keenya akkuma itti fufeetti jira bulchiinsa magaalaa Sandaafaa bakkeetti argamnee agarsiisa fardeeti kan simbiraan gahaa turre ammas qophiin keenya itti fufa keessaafuu immoo naannoo Shawaa Kabaatti sirni beekamu jira keessaafuu gaafa ayyaana cuuphaa jechuu kooti. Ayyaana cuuphaatti wal qabatee immoo sirboota adda addaadha kan sirbamanii akkasumas immoo sirni wadaajii jedhamu jira. Sirni kun maal of keessaa qabaa agarsiisa akkamii qaba kan jedhu isin biraan keenya dhufaana tura. Antoto gurba walbinde lagale. Sikse barode. Yo tabayo lola. Asiwaya yakode. Ani na ura ikawe. Ke salam gori dewe. Siabora da farda moti la fora. Jataye tokko sagorbi. Siabora da farda moti la fora. Jataye tokko sagorbi. Sagale sagale. Sagale sagale. Sagale kilbidi. Ya Sovetia. Burkutu. Ya mari mangade. Adulla sikukutu. Harka goti. Goti goingom na malama goti. Goda. Amma goda bacho. Nagina ke goda. Oda nagina ke ransi oda. Jette taadalu. Uni gize barumsaati. Saati mali kuba farramuni. Muni. Shurba gofare fila gorbi. Kamila. Shurba gofare fila gorbi. Shambara bona shurba gofare fila gorbi. Shurba gofare fila gorbi.
Anamina tute shuruba gofare fila gorbi. Sumana maraja shuruba gofare fila gorbi. Garuna mnigute shuruba gofare fila gorbi. Piche ke chavae kumando ke chagala korichi mata makasi moti shimala. Korichi mata makasi moti shimala. Sharme ta sharmani to birawata darande Bokollo jala ya sefakiya anarama bokollo jala anarama bokollo jala ya sefakiya anarama bokollo jala dufte ma bitti nagota gara ya sefakiya dufte ma bitti nagota gara dufte ma bitti nagota gara ya sefakiya dufte ma bitti nagota gara irragade kanana mangagabsitu ya sefakiya irragade kanana mangagabsitu irragade kanana mangagabsitu ya sefakiya irragade kanana mangagabsitu inta lababe kana mana rabsitu ya sefakiya inta lababe kana mana rabsitu inta lababe kana mana rabsitu ya sefakiya inta lababe kana mana rabsitu anarama kabetaniya ya sefakiya sefakiya bormake kabetaniya sirra ke kabetaniya ya sefakiya birra bormake kabetaniya irragade kanana mangagabsitu ya sefakiya irragade kanana mangagabsitu irragade kanana mangagabsitu ya sefakiya irragade kanana mangagabsitu inta lababe kana mana rabsitu darara shunkurti siyade ma jetana yaddu ko bulti darara shunkurti siyade ma jetana yaddu ko bulti darara shunkurti wari badaroge elen chamnanode darara shunkurti ergasti jalade darara shunkurti yoma bulti gote darara shunkurti Alamiya bisholeto Warkabi bisholeto bisholeto tamniriya Salani tole bisholeto Arambariera tole bisholeto Andabra lani tole bisholeto tamniriya wajintola Alamiya bisholeto bisholeto tamniriya wajintola wajikana era mato Salalani Sona make galechi shibo irari tagala galechi shibo Bazen nuftu ya toki jasasata abazata namankichu abazata gurgura tegala abazata mari nasukatu abazata kuntura kegala abazata ya kirri abazata gizenatu ya toki jasasata abazata ya kirri abazata baden nuftu ya toki jasasata abazata warri tanagadi abazata anana mankichu abazata gurgura tegala abazata mari nasukadu abazata kuntura tegala abazata ya kirri abazata baden nuftu ya toki jasasata abazata ya kirri abazata baden nuftu ya toki jasasata
Maqaan kiyya Gaaddisee Yitan jedhama. Kanan nufi magaala Sandaafa bakkee Aanaa Barrak ganda Daawii Muda Godootirraayi. Egaa anan nufi asitti ayyaana cubbaa kabajuu fi ayyaana cubbaa akkuma argitan sirriitti faayofnee uffata aadaa naannoo keenyaatiin kabajaa jirra. Kanaafuu amma isaa wajjiniin wadaajii wal qabee wadaajii jechuun bilisummaa shamarranii fi dhiiraati. Gaafa wadaajii kana wal qabnu bilisummaadhaani maatiin keenyas nu lolu firri keenyarree asitti yoo gaafa wadaajina dhungatoona arge lolu maaliif wadaajii jechuun jaalala tokkummaadha. Qaammeerraa jalqabaa qaammee gaafa jennu injennaa osuma jennu mandararra deemnee qunnii kennina. Qunnii erga kennineen booda irra ganna ragada sangeecha wadaajina qaba. Inni kamitti wadaajina qaba na laallata jiru. Haala uffannaa kana laalaa bareedina kana laalaa yoo na laalee yoo itti tole na qaba wadaajii. Erga na qabee booda immoo hundumaa na qabu. Humnaanoo na qabu dirqamumaanoo na qabu naan immoo na qaba achiin shaashina irraa fudhata. Dirqamumaan shaashina irraa fudhata maaliif shaashii kennuu barbaadu waan ta'eef shaashii sana irraa fudhatee kalameella kennuu malee shaashii sana naan deebisu. Kalameella sana immoo qabu ayyaana cubbaa irratti kennaaf. Kalameella bitee dhaqa ayyaana cubbaa irratti amma jechuudha. Ayyaana cubbaa kana irratti nan kalameella bitee shaashii kiyya deeffadhaa jechuudha. Akkuma na biratti ilaaltan kan akkuma isheen isinii kaaste immoo ishiin wadaajii kooti. Na rakkinoo waliin wal arginee turre. Ayyaana cubbaa kana irratti wadaajilleen wal qabaa jirra. Kanaaf wadaajii koo kana immoo namni biraatillee warra ollaatirree naala qabuu hin danda'u jechuudha. Maaliif wadaajii dargaggeessi biraatirree naala qabuu hin danda'u. Maaliif wadaajii kiyyaa. Kanaaf eegashii wajjin wadaajii walii taate waggaa meeqaffaa keeti? Eegashii wajjin wadaajii waliif taane waggaa 4 guuteera. Waggaa 4. Kana keessa guuteera jechuudha. Utuu wadaajii kana dhiirri biraas yaala tuqee maal gootameeti? Odoo tuqanii ishiin saramtu. Ishiin sarmitu. Jalqaba irratti sarmitu. Sarmitu ishiin. Kanaaf namni immoo tuquu hin danda'u. Maaliif waliin nu beeka waan ta'eef waggaa 4 lakkoofsisne waan ta'eef. Safuun jira waan ta'eef. Safuun jira. Akkuma ilaalaa turtanii sirna hamma gaggeeffame sun sirna wadaajii jedhama. Naannoo Shawaa Kaabaatti keessaafuu naannoo Shawaa Kaabaa kanatti beekamaadha. Kana wal qabatee immoo dhiironni ji'a fulbaana jalqabarraa jechuu kooti ji'a qaammee keessaa shaashii dubartoota kanarraa shamarran isaaniirraa fudhatanii jala dhoksatu. Gaafa ayyaana cuuphaa immoo shaashii kana fidanii dhufu shamarran yookiin wadaajiin isaanii immoo karameellaa bittee fi dhufti jechuudha. Sana booda shaashii sun kan deebisuuf sirna kanas gara gabaa deemnee ta'iinsi akkamitti karameellaa walii bituu maal kan jedhu immoo dubara isin biraan geenya ammas nu faana tura. Jamareko ya jamare nyaara kula kottu ya ilma salale jaalalli keena ubeera. Jamareko ya jamare nyaara kula kottu ya tala salale jaalalli keena ubeera. Jamareko ya jamare nyaara kula kottu ya ilma salale jaalalli keena ubeera. Jamareko ya jamare nyaara kula kottu ya tala salale jaalalli keena ubeera. Jamareko Gogorinda rosabeena. Jamareko Ega undumtu nyaare. Jamareko Alappa kiyya tanega. Jamareko Kae tanam baale deema. Jamareko Ya jamare nyaara kula kottu ya ilma salale jaalalli keena ubeera. Jamareko ya jamare nyaara kula kottu ya tala salale jaalalli keena ubeera. Ya ababiyo yalensa, ababiyo yalensa. Ya ababo suta jedina lalina ya minor makenza na ya minor makenza. Ababiyo yalesa ya ababo suda jedina
nawami nor magesa nawami nor magesa ya ababiyo yalensa ababiyo yalensa ya ababo suta jadi nalali na yami nor magesa na yami nor magesa ya babo ababiyo yalensa ababiyo yalensa ya babo suta jadi nalali nawami nor magesa nawami nor magesa ya babo dabale wari wame ya babo haraju fajana karaju fajana ya babo tibantu kana debe ya babo korragu kanani ya babo ya sidroga fasi ya duli sakaba ya babo durati jolo mana tanan sidi sangaba ya babo ababiyo yalensa ya ababo suta jede nolari yami nor magesa na yami nor magesa ya babo ababiyo yalensa ababiyo yalensa ya babo suta jadi nalali nawami nor magesa nawami nor magesa jamareko ya jamare nyarakona kotu ya tala salale jalalike na ubera kabajamtoota raawwattoota keenya qophiin keenya addaa magaalaa Sandaafa bakkeetti argamne isin biraan gahaa ture kana fakkaata ture keessaafuu aadaa irratti xiyyeeffannee aadaan gulufii fardaa akkasumas immoo wadaajii isin biraan gahaa turetti akka bohaartan abdii qabna irra deebinee hordoftoonni amantaa kiristaanaa biyya keessaas biyya alaas jirtan bakka itti isin ga'e jennaa ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.